Sumayyaan egaa ganaa rabbi gassi deebisaa itti Sayidoodhaan. Ganaa rabbii gassi deebiseetu ganaa bakka waan baay'ee kanaa gadi taataa itti amma maccaawochaa dubartii taateetta. Ganaa amma immoo ganaa rakkattaa itti bakka amma Sayidoon kaleessaa viidiyoon hojjete argitaniittu birriin koo dhumee jira. Ayyuutti dhumee, Imaanitti dhumee, Midireeshinootti dhumee, Ebeduutti dhumee, olii gaddeemutti dhumee hin qabu birrii jedhe. Sumayyaan immoo ganaadhaa. Cubbuun koo ganaa daaraa si arsiisaa, lafa si xaraqsiisaa. Ganaa kana gadi taataa. Hammati na boossiste, oskaatti na boossiste, gola keessatti na boossiste, araasitee na boossiste, deeyee osoo hin jiru na boossiste, deeyee osoo hin jiru ji'a lamatti na gattee deemte. Kun hundi walitti qabamee ganaa rakkattaa. Dubartiin illee siin baatu jettee. Huma hamma baay'atanii dubartii xaqilaallaan kun huma siin ta'anii itti ufuma si marsan illee itti aaran galfattu. Aara galfiin argattu cubbuun koo baay'ee dachaa meeqadha. Kanaaf anis immoo guyyaa kana arguuf iyyuu baay'ee eegaan ture. Birriin yeroo sirkaa dhume waan ati qabdu hundumaa nadheen itti dhume dubartiitti yeroo dhumu guyyaa kana eegaan ture itti. Ati birrii 2,000 miliyoona 2 yeroo darbe miliyoona 2 kan roozaan achi fiddee manni maqaa Jamiilaatiin akka bitamu godhame sanaa isa hafe iyyuu ganaa kaffalamaa jette. Isa birrichaa boo'aa turte. Qabeenya hamma kanayyuu ayyuutti bichaa meeqa baaste jette. Ayyuutti bichaa sargii godhuudhaaf meeqa baaste. Dabalataan immoo riilisteetii sanii biteef sanallee ayyuunu gurgurattee ittiin shaashaa itti argitanitti miti. Meeqa dachaa meeqa sargiitti riilisteetii biteef 2. Amma immoo eenyu ishiin Imaanii immoo sargii godhe. Ganaatuma isheen hin dhufin. Maqaan ishee eenyu hawwiinis immoo toon dhufin kennaa hadiyyaan bitaa fedhe waan ta'e iddoo warruma riilisteetii gurguran bira geesse isheedhaafis bitee ture. Birriin hin dhumuure. Gaafa dhumoo rakkoo mitiire. Namni tokko dura jireenya bareedaa walqixxaataa bakka akka fedhetti jiraata. Booda gaafa birriin dhumu yeroo gadi akkana bu'u baay'ee nama dabbaruure. Na Sumayyaan anaaf waan tokko naan goone haadha ijoollee kootii haqiin irraa qabdi. Bakka qabeenyi ishee harka jira jettee osoo waa'ee kooyyuu yaadiini birrii miliyoona 2 sanaaf olii gaddeemtee waan arge jechaa turte. Roozaan kasasaa maaliin godhaa warra ishiitti maal godha jechaa turte. Kanuma abbaan fedhe birrii isaa fixuuf jettee akkas ta'aa turte. Amma garuu nan gammadaa jette ani nan gammadaa ganaa kanaa gadi rakkattayyuuti ati jetteen. Kanaa gadi ganaa taataa jetteen. Dhugumaan Sa'idoon birrii isaa humatti taphatee maanii dhugaa dubbachuudha. Dubartii ishee kana birriin kennu moo itti hawwi birriin kennu hin dhibeen beektiu moofa abbaa quba keessee ijoolleen amma abbaan ofii waan hin qabne ittiin fakkaatu hin dhabaafaa ittiin fakkaatu ijoolleen jechuudha. Haati abbaan waa hin dhaban ittiin fakkaatu maaliif ijoolleedhaan beekani qaba. Kanaaf hawwiin illee akkatti yaade birriin Sayidoon dhumu. Birriin hin dhumaa ammaa inni kan Sayidoo immoo oovariidha iyyuuti. Baasiinsa garmaleedha. Dubartiin ammas ji'a 2 uftee sargii godhatti Sayidoodhatti waan ta'eef ji'uma 2 sargii godhatu waan ta'eef birrii hammi kuneessaa. Kanayyuu sanni walitti qabaa ture isa Sumayyaa faana kuuse Sumayyaa faana hojjete isumatti taphata jechuudha olii gaddeeme. Isheen garuu ofuma fudhattee deemte malee waa'ee manaallee san gaafanne waa'ee maalillee san gaafanne dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf cubbuun ani maal jechuun barbaade seetanii cubbuun dubartii dhiira hin dhiisu. Isin jaallatanis jibbitanis waan isin beekuu qabdanii dhuguma isiniin jedhaanii cubbuun dubartii dhiira hin dhiisu.
waa barbaade yoo ta'e dubartii miidheera taanan itti darbeera taanan boossiseera taanan ijoollee harkatti gatee deemeera taanan huma hin milkaa'u. Fakkeenya tokko isinitti nam tokko haadha manaa jechuun akkuma wal fuudhanii turanii garuu ijoollee walirraa hin qabanii badaas immoo wajjin hin jiraanne ji'a tokko ta'e akkana waan ta'e wal fuudhanii akkuma ji'a tokko wayii biyya arabaa biraa deemtee isheen durumoo biyya arabaa deemuuf turte yaa argan deemta ta'edhanii immoo wal fuunaa jedhanii wal fuudhanii achi ji'a tokko iyyuu hin turree viizaan ishii dhufnaan hin deemte. Isa booda mucattiin kun maal gootii deemtee birriyyuu isatti hin erganne isheen isattumaa hin ergitu. Abadan bakka warruma ishiitti walitti qabataa turte gara waggaa lamaaf wayii birrii waggaa lamaaf wayii warra ishiitti walitti qabatteetu galeen deebi'attee tikkeetti kutattee dhufte biyya. Achi booda biyya dhufte amma gaa waan kun kan waggaa arfan kana ta'e shanan kana ta'e akkasidha. Garuu taatee namicha sanarratti ta'ee yeroodhaa boodaa isinitti muufi cubbuun akkamitti akka namicha kana qabe. Isiniifillee abdii ta'a namni ganzaba keessa nyaate birrii keessa nyaate isinii gadi jiraata malee isinii ol hin jiraatu. Kanas isinitti muufidha. Achi mucaan kun dhuftee namicha kana faana abbaa manaa ishiitti maatiin ishiis beeku abbaa manaa ishiiti waan ta'eef dhuftee maallaqa warra ishii biratti walitti qabatte hundumasaa warra ishiirraa gara akkaawuntii ishii banattee akkaawuntiitti dabarsameef kan ishiitti jechuudha. Achi booda maal gootii abbaa manaa ishii kana faana mari'atanii hojiin hojjedhadhe jechuudha. Hojii akkam hojjeta seetanii hojii mana juusiin banaa jedhamu juusii beektu mitiiree manni juusii sirriitti hojjetama gaa juusiin jechuudha. Abukaadoo faa kana maangoo faa kana paapayyaa maal immoo shakkalii faa kana hojjetama. Bakkeetti immoo daabboon jira paastaan jira qursii jechuudha. Akkasi manichi salaaxaanis jira. Mana akka kana banuu barbaade namni kuni walii galan amma gaanni kana banee kana hojjetaa eegaa isheen waggaa lamaan tokko deemte dabalachuuf deemti birrii kana fuutee isatti kenniti akkaawuntii isaatti tiraanisfar gootii sinii deemti jechuudha. Kun walii galtee isaaniiti okay. Amma namichi kun birrii kana erga fudhatee hin deeme isheen egaa amala ishii keessatti birrii achi teessee hin ergitu. Ammallee birrii qobaatti walitti qabachuutti kaate. Akkaawuntii maduroo warra ishii sanarratti walitti qabatte isaanii birrichi akkaawuntii mashiirra ofiishii kaawwattee deemte se'an warri isaanii warri ishii akkaawuntii ishiirra kaawwattee deemte se'an. Ammas isheen chinnaa deemtu idduma durii warra ishiitti seef godhatti maal godha seetan inni birrii kan ji'a 3 ta'e kan ji'a 4 akkana walitti qabii ergii jedheen maaliif jennaan birriin duraa hin hanqate maal hanqata birriin baay'eedha sijjamari yeroo sana birrii 50,000 40 30 hojiin kun hin hojjetama garuu isheen birrii meeqatti kennite seetanii birrii 93 yeroo sana jechuudha birrii 93 kan isheetti kennite baay'eedha yeroo sana jechuudha waggaa 5 kan akkasumatti fakkaata. Achi 4 waggaa 4 kanan ta'anitti fakkaata. Innis baay'ee maal jedhee yaada. Achi maali birriin hin gahaa kana caala maal godhu ani hin ergutu wayiteenna isa duraa dhabdaa jechuudha. Akka isa duraa dhabda jechuun sanatti kennite. Isa duraa koo hojii ittiin hojjenna anaafatti kan ittiin hojjennu kan ittiin jijjiiramnu hojii hojjechaa guddataa na eegdaa. Anmoo maallaqa isa kana walitti qabee yeroo dhufu lafan ittiin bitaa hojii isa kana immoo hojjechaa ittiin jiraachaa biyyuma keessa teenye mana immoo ijaarrannaa yaadni koo kanannaan ergitu malee muxxan indee namichi maal ta'e birriin itti kennuu baay'eedha. Wallola jalqabanii ulaalli isaanii jabaatee bakka bilookii goote isheen bilookii hedduutti qadaadi jireenya ishiitti fufi birrichas irraanfadhu isas irraanfadhu achi isheen bakka hin dhiiste. Gara waggaa 4 hojjetatte biyya arabaa jechuun turte waggaa 4 hojjetatte gara Itoophiyaa dhuftee namichi maal godha birrii sanas fixee umaas fixee mana puulii hojjeta. Mana puulii hojjeta jechuudha namichi waan hundumaa fixee bakka mana puulichuu kan namaa ta'e kan isaa ta'e garuu hin beeku mana puulii hojjeta. Mucattiin immoo dhufte fataa itti birrii ishiitiin lafas bitattee dhufte fataa itti heerumte dhugaan siniin jedha bara. Biyyuma iyyuu kan jiraatanii inni garaachi biyya isheedhaa gadi gaashi isheen magaalaa Finfinnee keessa jiraatti. Inni garuu isheedhaa gadi jiraata jechuudha.
Kanaaf ganaadha iyyuuti. Ganaadha bara. Ganaadha kun jalqaba. Isheetu isa dursee jira jechuudha. Kanaaf namni tokko yoo isin miidhee haqqii keessan nyaata isinis boossisee isinii gadi jiraata. Isheen garuu haguma dhuftetti waan hundumaa mijeeffattee heerumtellee gaa'elallee godhattee lafallee bitattee waa isa duraa dhiiste. Inni garuu isheedhaa gadi gana mandara keessa deemu mana puulii irra deema. Argitan mitiire innaa wanti ati miidhamtu yeroodhaaf si aarsuu danda'a, yeroodhaaf si gaddisiisuu danda'a, yeroodhaaf waan kufte sitti fakkaachuu danda'a, yeroodhaaf duubatti waan hafte sitti fakkaachuu danda'a. Yeroodhaa booda garuu nama sana hin dursita. Akka ajaa'iba dursitee hin dursita bakka maaliif dhugaa qabda waan ta'eef manni nama sanaa gadi adeema, gadi dhumaa adeema. Ati garuu guddataa deemta, ol adeemta.